si waliin qofa beeki jiruun koo haga dhumaa ejjennoon koo jabaadha qilleensillee narraasu waadaadha du'a malee homtuu gargar nun baasu jettee naaf seentee turteem kakattee galtee erbuu har'a maaltu fidiree waadaa naaf galte diittee orma jaallattee sirbu osoon kooti siin jedhee mataa irratti si baadhu dhangaa jaalala dhugaa waakki malee siif laadhu dhagaa jirmatti bu'ee of cabsee of kunuunsee akka dhala dhabaatti ofirra si kunuunsee osoon si gammachiisuuf ofiif gaddee laaladhu of gatee siif jiraadhee ofirra si jaalladhu biqiltuu jaalalaa koo kichummaatti kolaaftee maaf dugdanatti galtee imimmaan koo lolaaftee egaa erga deemtee tole kaa iyyus bu'aa hin qabu kanan sirraa dhabe immoo rabbiin biraa hin dhabu har'a nama deessitus waliin turre kaleessaa naganteef si na baaru sin eebbisa maleessaa jiruun sitti haa tolu gammadiitiin milkaa'i umuriidhaan jaariitii biyya lafaarra taa'e akka qaroo ijaatti hunduu si haa laallatu kanatti filatte sun naa ol si haa jaallatu madaan jaalala dhugaa har'a na baasus kophaa nama nagaaf tokko kan har'a sii roobe kun naafis numa copha gantummaa keetiin gargar cabnus akka dhagaatti hamaa kee immoo hin fedhu sittaa tolu nagaatti.